02 malee dubbatin. Baddalloo 02 malee isaa jechuudha. Kanaafuu dafii kootu, dafii dafii dafii. Warri maal harkaan qaba dhiiroo turte dawwalee. Suuraa har'a suuraa kaanee qamaana. Akka ajaa'ibaan nu baasita. Inni waan jettu biraa siin geessa har'a. Biraa siin geessa. Qamaana jettu. Walumaa galatti. Ayyee mee karaa sana baasee akka itti baase sammuu rakkoo itti qabu maal? Gaaddisni aduun ajjeefte bakka gaaddisaa. Maal eessa dhufte hoo? Awoo Itoophiyaa irraa dhufte. Yoom maantana bira kana dhufte? Reefu maantana makiinaan asitti na kufte. Waawoo. Suutii dalagaan barbaada amma. Dalagaa suutiidha? Yaa waynu si siin jee? Ay makiinaa sinna buuse ka. Awoo eenyuma dallaalaan dhufte? Dalaalaan dhufte. Eenyu jaanii dallaalaan dhufte maqaa isaa? Awoo Alishoo. Suutiidha si jaanii asiin? Ee kaa makka masgida makkaati jaanii masgida kana biratti na buusaniimi. Allahu hada kun masjida Ali Abdullah Salah jaanii Yemen jirta. Yemeni. Ali Abdullah Salah jaanii kana. Yemeni. Yemen masjida Ali Abdullah Salah kun olaal jedhan. Kana Yemen jirta. Dallaan eenyuma akkasii taphate kunoo. Yaa'oo asoo qabda. Meeqattaa kan babbaaragin magaalaa guddoo keessa jirta. 60,000 irraa fudhate. 60,000 maallaqa. Maallaqa Itoophiyaa kaa. Maallaqa Itoophiyaa 60,000. Wallaa 60,000 irraa fudhate. Meeqattaa kan yaa'oo way ajaa'iba ajaa'iba. Gattaa himee yaa'oo miskiina. Kanaas laal. Dhaggeeffadhu biyya arabaa keessa jirta yaa mucaa. Rakkoon qabu. Ol deebise rakkoo asitti. Hayyee ammaan tana mee eenyufa beekta? Kun asii miti suudii asirraa maallaqa suudii 6,000 si keessa. 6,000. 6,000 suudii 60,000 Itoophiyaa kan makkaa tiree fudhattu sana asirraa suudii si geessu. Ammaas gara 60,000 kafala. 60,000. Ammaan tana ati yookaan na bira dalagaa seenee as keessa. Wayya awwan biyyaa beeysaa ijoollee biitiin naan bira na geessaa. Ani ammaa biitii anis baddannoodha. Saantii kiyya tokko kan asirraa riyaad baddannoodha sunis baddannoo 02dha. 02 rakaanis. Baddannoodhaa mi? Eegaa. Ammaan siyaama miti lakkoofsa fitti. Lakkoofsa ni qaba kaa. Ni qabdaami? Kalaas waajiba qabaannaan mucaanii warra biyya teessanii fi anis walumaa gala gandaa'u nama gandaatti nama qabu asii miti bakka fedhetti irraa qaba lafa akkas godhes. Kalaas Kanaafuu bira na jechuun geessi mee amma karaarra jiraati kootu aaneeti mana si geessee huccuu tanaa sirraa qayyaree ammoo huccuun tunis huccuu odoo si fakkeessiti walumaa galatti ati huccuus qaamaan walii gala fidhattee mana jireenyaa haasoo mootummaa hubatu. Yaadin kana. Mana dheena amma sii dawwaleetiin kaa. Sii dawwaleetiin. Mee kottu as mayyii takka as taa'e laa. As jala taa'e. Warri maal harkaan qaba dhiiroo turte dawwalee. Hello. Hello, hello. Abo. Hello, abo. Rammeedhaami. Har'a laal. Riskii ajaa'ibaatiin lafaa sii qaba. Saahibii laal ganda mucaan warra biyya teenyaatti 02 malee dubbate. Baddalloo 02 malee saahibii. Kanaafuu tafii kootu tafii tafii tafii. Hey, hayyumaa 02 karaa ol jettee abbee kiyya. Dhufee haaduu baddannoodhaami. Dhufeetiin jiraatiin na eegi khalaas amma daqiiqaa muraasaan booda si biraan jira baabaa kiyya dhageessee. Laal baddannoo 02 malee hin dubbatin amma dafii kottu amma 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 saahibii. Hey, awaa Turkii kiyya eessattiin si dhufaa bakkattoon bakkatami. Bakkatamiittiin si dhufaa amma si biraan jira khalaas daqiiqaa muraasa. Leellaa bakka itti na dhuftu masgiida ila darasa la shaaraa dhibeetam shaaraa guddaa xawwaali shaaraa addaa qaxxixaa achuma na dhufta kaa bakka tiyya san irraa as deemteetu achi an bakka san guyyaa irraa beeytee ijaa irra baasana beeytaami achuma na dhufta kaa saahibii. Mucaa kana akka isaan godhan ajaa'ibsa. Dallaalotiin gaarii beektan akka aadaa isaaniitti 60,000 rafranii suutii ijaanii kun olaal masgiida guddaa kana agarsiisanii. Wallaahi. Laal masgiida guddaa kana agarsiisanii immoo 60,000 Itoophiyaa fixee asitti immaan tana kun ammaan tana sitti dawalee biyyaa sana baradhaa qaba. Abaluu abaluu beeka amma maallaqa sanis gaarattis waraanaa jira takka takka siirraa fuudha saahibii. Si yaadin. Maataan meeshaa isaa biyyaan deemaa. Karmarra 02 san. Laal kanaafuu waan takka si yaadin waan fa'aa hojii jira. Amma jawwalallee ni qaba. Jawwalallee ni qaba. Kanallee kun ni jabeessitaa fi kaani jiraami kaa kalaas mucaan jedhee sana amma. Warra beekuu irratti asii ganduma deeman saahibii manni. Odeeffadhu amma booda kanatti gaafa taarima jamtulee waan takkas jedhama. Nama ganda keessanii malee bishaan hin obaasin. Haa akkasii wallaahi abba kana. Kanaafuu Haa galatoomii laal wallaahi. gandummaa obban ammoo haati hojii dhuftee sana biyyi isaa eessa? Ana ammaan tana Biyyi isaa eessa? Akkas godhe san. Akkas godhe san biyyi isaa eessa ni beektaa? haa biyya isaan beeku. Biyya isaa sana warra okaa biyya isaa warra biyya isaa silaatee akkas hin godhu. Kanaafuu booda warra biyya isaa qabadhu warra biyya isaa malee nama biraa takka hin barbaadin. Alishoo. Kun laal alishoo sana Aboo alishoo mutti yaada isaa mutti. Kiyyaan ajaa'ibaati. Kanaafuu warra gandaa malee nam takka hin barbaadin booda. Gandummaan adeemaa asitti biyya kanatti saahibii. Kanaafuu maallaqa asirratti qabaa barbaadin irraa fudhan amma akka waan ta'uu maallaqa asirratti dhufa laasa booda maallaqa kana isa Mushaawara yaa mushaawara mana dheettanii kalaas booda suutii dheetta jawwaala kan jawwaala arraa miti guyyaa irraa kana keessa jirta mushaawara makiinaan deemta ilaa riyaad deemta. Alaas duraanuu qotiyyoo lamaan qaba lamaan san takka gurguree. Qotiyyoo amma qotiyyoo itti haaseeraati bakka cufa maallaqa jiisu. Namaan naa jiran jettu suutii qotiyyoo maal haasoftu warra biyyaa. Laa jechuun gata warra biyyaa san irraa naa ergee. Amma laal inni laal beekee namni inni jiru amma. Haadhiis warra biyyaan dubbatin booddee warra biyyaan qabaa misuu yaa walaan qabdaa misuu. Khalaas kaa isaan nama dubbatuun qaanfadha kaa 60,000 naa ergi. Naatu dubbisa. San rakkoon qabu ammaan tana wanni ammaan tana qabdu ammaan tana rakkoon qabu maallaqa siraa fudhanii nama amma seenaa fakkaata laala amma jalaa gubbatti gisee kana silaalan asumatti mootummaa si bitanii ijoolleen dallaatitti lamaan amma warra keessa warri isaa wajjin wal fakkaatoleen isaa hedduu as keessa kanaafuu isa kana mushaara yaama amma isa kallattee jawwaala kan kallattee gara gara ijoollee siraa jira rakkoo qabsa huccuu jalaa gubbatti asii buufatta huccuun amma tabaaraa Alaas gaa'oo lamana. Nyaannu lama boo fayyaa qabdu haala keessa. Asuu ilma dhufteeti rabbi irratti hin dhiisin maa saahibii. Alaas maallaqa kana Sima sila rakkoon koo maallaqa laal mee mee laal Mee la miskiina tokko. Amma mee kana maal jedhanii si kennan? Kana. Maallaqa suutii jaayina kana. Maallaqa laal mee laa Mee laala. mee maallaqa suutii jaanii kam kan si Maallaqa kennan? Somaalee. Kun maallaqa suutii. Laal kun jechuun maal ka Somaalee jiraate yoo yaame maallaqa chaayinaa kan amantiisan. Hagaafattiisanii. Gaafa Somaalee seenee deebiin Way koppiidha sanuu laayidha. Koppii asdii. Koppiidha sanuu. Koppiidha. Odoo deemee bakka biraa miti qottee. Allahu akbar. Meeqa meeqa si jarafan? Wallaahi 10,000. Haa, amma kana mootummaan asiitu kagaabdoo nuyi nuyi. Wallaahi nuyi. Kana kophaa kan yaa'u. Deem kana naan jabeessaa deem. Mootummaan amma kanarra dhiyoo qadiyyaa nama. Haa, isin biyya beektan irraa bakka. Laala, amma kun asii si Maal si qabanii yaa Dhaggeeffadhu. Daayyaa maal si Wallaahi laala, amma kana. Umrii deetu Wayi dhugaa seetan maal? Obboleessa dhugaa dhugaa sitti. Kana jecha amma Wallaahi 15 umrii hidhame. deem baatu. Umrii Amma deem. 15 hidhame kana jecha. Hin boo'in, hin boo'in akkana. Kan hin boo'in rakkoon qabu. Amma kun meeqa? Takka, lama, sadi, afur, shan, ja'a, torba. Haa deem. Maqaan kee tooji? Jadiid. Yaa loqaa asitti jadiid jechuun haree jechuudha. Biyya maqaa maalaatti fassara nama dhuftee bakka maqaa gattaa'e. Ammas yaa gosa. Yaa Jadiid, maal isa akkana gurgurtaa? Bar maallaqa 60,000 irraa nyaatanii deebiin maallaqa nama hedduu aduu asin irra warri keenya du'ee jaanii nan barbaadan. Maan taatu? Laali, qooda kee jiraachuu, haayina kee jiraachuu, warri akka Rabbis baase. Bakka warri biyyaa jiraatu wallaahi galate. Yoo namni fi ilaalan ganama dawaa waliin dhabu, namni fi bakka fedhetti dawaa waliin dhabu. Mucaan maal dura takka? Maalitti beeka saba biyyaan ture dhumatti dhufame. Mee ilaalee dhufuu mee? Deem laalee deemee na kottaa. Way sodaatiin gaa waan takka namatti godhu biyya arabaa bishaan namni karaa deemu bishaan siif gara dhageesse bishaan waan hunda waan biraa takka na godhe jettee sodaatiin. Ilaaleetiin dhufa. Leeyidaa miree. Asumatti isee kan irraan ture. Asuma leeyidaa mi? Yalla hayyee, mee gaa ilaaleetiin dhufa. Acara kan irraa riqqee. Sirratti ergisanii jirta. Aboo, seeraan kuchii jaabare maa. Maali? Wayii sirratti ergatte? Abooda namni qabu fakkaata biyya. Harree harre. Adii kun wayii lafa sagartaan ta'u. Aboo, rinjii qaba. Kanaafuu ammaan tana yoo saahiba kiyya amma goota taate har'a naa wajjin zaanaa kanaa hojjetu. Laakiin ammoo shaaraa kana wajjin deddeebi'ee asumarraa selfie gamanaati gamana kaa wali baay'ee saahibi. Kanaafuu eeyyuu amma asaatii eegee beeka. Ishoo booda ol garra. Sa'a meeqa amma? Sa'a muraasa booda sa'a ni qabdaami? Sa'a daqiiqaa 15 lakkaa'uu dhokkotu. Akkam gootee bilbiltaa? Laal, riiskii ajaa'ibaa gisee karaa karra taa'u waan biraatiin miti asitti hin fakkaatin. Riiskuma kana tana achaan ta'a. Kanaafuu ammaan tana mushaawara mushaawara. Rabbiitu waateetii miila jala sun gudeessa. Riskii ta'e sumaa akkana sadii. Mushaawara maaliif qophiidha. Kanaafuu har'a qamaadee guyyaa tokko qamaa isa bari yaalitti bisu. Yaman keessatti yoo torbaan tokko nuuf Kanaafuu beddennoon haala kanaan itti fufuu qabdii si jaa. Ilmaadha gaa wanni du'aa dhaabbattuu si jeeqee. Qamaadee saayibii. Saayibicha keessa kaa. Kaakaa tokko dhiroo reessee. Kaakaan kan biyyee waan qabnee sun faa. Way kaakaa dhiroo reessee murtiisa. Kaakaa. Haala waay. Awwee darbee wallahi rabbi dhagiyaas. Suuraan mataa jira na beekamu. Suuraa har'a suuraa kaanee qamaana. Akka ajaa'ibaan nu baasu. Si waan jecha biraa si keessa. Biraa si keessa. Amaara jettee Waas waas. Silbaa as jecha. Akkana waan nu baasu. Akkana laal. Ammaa too. Mana tisee. Duuba Har'a gaa suuraan guyyaa maallaqa bakka waan cufa namaa ba'a. Baddannoo! Baddannoo! Baddannoo!